Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma isin dhuftan viidiyoo tiyyaatana sheer godhaa rabbiif jaala. Isin fayyaddi jeetii yaada ijoollee teenya dhadhaalaatiif warra dhiiraa gartee dalaga barbaaddanna jee badoo keessa yaa'u jechuudha. Obboleeyyan kiyya. Dileedhaan namni ol dhufee huduuda ol dabree waa diidaa sirgee naan dawwalu. Hin dawwalu warra fiitiyyanii namni miidiyaa kanarraa nama barbaadaa oolu. Namni keenya qalamu jiraa jechuudha. Obboleeyyan kiyya viidiyoo tiyyaatana sheer godhaati. Wal biraan naagaa namni afaan kiyya kana dhageessa rabbiin hin isin qabe walaa kana jaalattu walaa kana jibbitu jechuudha. Akkuma beekamu amma arabaa keessaan dalagaa naaf miciyyoota kan waliin dalagaa jechuudha. Miciyyoon jaarsa qabdi. Jaarsa sii badoorii dalaga. Akkuma nama kamiyyuu ni dalaga dajee araba badoo ni beeytanii badoo gaala bira jira jechuudha. Isaan nama sadii tokko Hindii tokko Suudaanii tokko Itoophiyaa mucaa jaarsa geelee tiyyaa kana jechuudha. Jaarsi geelee tiyyaa kunii fi Suudaanii waliin gaala jala kutan. Hindii manatti hafeemi. Hindii manatti hafee kana dadhabaadha. Inni urmiidhaan inni nama dadhabaadha. Amma dhufaniituma jan manatti afaan hidhanii utuu wantatti dhaaboyitti hudduu garagalchanii hidhaa giggodhanii mana keessatti meeshaa wayii firii takkaan bisanii miti makiinaan raffeetanii jan. Biraaf him jan. Oggaa isaan dhufan Suudaaniin wanti Hindiin hidhaadha jira. Meeshaan tokko mana keessa jiru hatta hanga furuunaatti jechuudha. Amma kana dhufanii araba irra dawwalan. Arabni hoggaa dhufu nama saddeetiin asii meeshaa guuratanii meeshaa shubbutiidha moo qawwee sana hundi guuratanii kaanii dhaqan. Hoggaa hafara makiinaa ni beeytan biyyee tana keessa hafara ni mul'ata lafatti. Hoggaa yaa'anii dhaqan bakkatti namni qalamu jiru siin jaan. Wali dhukaasanii wallee hafuura walgatanii mootummaa irra dawwale qaalichi. Qaalichi mootummaa irra dawwale kan meeshaan jalaa fuudhame kun mootummaa irra dawwale hoggaa mootummaa makiinaa 25 badoo sanitti itti dhuftu. Isaan jara qabaniituma hidhaadhidhanii wallee jara qabanii hidhaadhidhaniituma mana ulaa cabsanii seenan. Yoggaa jara qabanii hidhaadhan Oromoon nama tokko keessa jira jan kaaraba wajji waan kan hojjetu. Amaara Tikire nama sadii jan kun araba gaa. Kana hoggaa ulaa banan mootummaan ulaa bantu mataa namaatii fi mataa namaa kan gartee baqaysanii keessaa kalee guuratanii fi kan keessaa dhiiga naqatanii. Namni warri hoggus qalamuudhaaf gartee baablanni qabamee gartee qalamuudhaaf wanta taatu dhalaan hundichi itti jirti siin jaan. Achii gana ijoollee hidhaarraa kan ijoollee qalamu yaatotan afaan utuu bokka oran tana jechuudha. Maaltu as fide gaafa janiin dhiiraa janaajjanee torban takkana wajjin galee dalaga jee bakka tanatti maallaqa fudhatee ni ergee jette siin jaan. Rabbii isin uume sodaadhaadha. Dhiirti alagaadha. Obboleeyyan kiyya. Fedhii ammaan tanaa jettee lubbuu teetitti hin taphatin. Naman beeyne biratti gartee badootti naman beeyne biratti ijaajaa buute. Obboleettiti arraan tana waan feetenaan jechuudha dandeessa. Gaafa wanni akkasii sun sirra dhufte immoo viidiyoo keessan agartee na galatoonfachuudha qabdi. Wanta taate jechuudha. Guyyaa tokko irraa sheenoyta jechuudha. Viidiyoo keessan sheer godhii wal biraan naagaye. Yaa nama gartee dhiirti jechuudha. Akkuma beeynu dhiirti alagaadha. Ilmi namaa qarshii riyaala kuma 10 suudii kanneenaaniif sirraan dalaguu jechuudha ilmi namaa jechuudha. Janaajjanee torban takka waliin galee maallaqa harkaan nam ichi qaceelchee jechuudha ilmoo namaa jechuudha bakka qalmaataa sanitti qalmaataaf wanta ta'e. Ati guyyaan keenya jeenii rabbiin sababa araba sanaatiin dhalaa lama qalmaata jalaa rabbiin baase. Dilli gartee ilmaan keenya gartee dhalaa teenyaa fi dhiira teenyaas badoo keessa gisee wayii dalaganna janii dhabamanii kanatti wanta ta'an eeji. Edaan isaan qalamu jiran jechuudha. Qaalichi warra kamisiyyan akkana gadii guuree fi dadalaa dhiiraas. Obboleeyyan kiyya. Dhiira biratti illee ijaajaan bu'ina. Rabbii isinuu metti amantaniimi. Dhiirti jechuudha alagaadha wallaahi. Yaa ijoollee teenyata dhiiraa. Rabbii isinuu metti amanaadhaati. Dalaga barbaaddannettanii kophuu teessan. Lubbuu teessan qisaas hin godhina. Waan akkanaatu riyaa akkana keessa dalagamaa jira jechuudha. Mataa namaa jechuudha. Mataa namaatii fi dhiiga namaa ni ajaa'ibda siin jenna namni mana san shuruuf kaadha falseenee gartee keessa dhaabbachuu dadhabee jira. Yeroo miciyyoo akkasitti hidhaarraa kan ijoollee akkasitti hidhaa jirraa kan rabbii xiyya alhamdulillah jettee lafaa kaatee miciyyoon askara fuula duratti sujuuda rabbii irra dhaabde siin jenna. Obboleeyyan kiyya yoo dhuguma rabbii
isii tanaatti waan kana haasoo jirettee seenaati wanta tana keessatti gartee gocha kana keessatti iblaaluu baatte ati mana arabaa jirtu ta gartee nama jaalattee haroora gartee ijaajaa buudhaa ilma namaatiif qabdu. Ka gartee kophuu badoo keessa deemtu. Yaa ilmaan Oromoodha. Bakka iyyutti isilma kadhumatu. Badoo keessa dalaga dhabneettanii badoo keessa yaa'ina. Waan akkanaa tanaa jira biyya namaa keessa jechuudha. Dhageessanii sheer godhaa fiidiyoo digitana wal biraan naagaa. Wallaahi ammiira keessa galeetiin jechuudha. Goomaan dubbaduu walii wallaalee. Eega michiyyoon natti himte bakka tanarraa lafaan kaane. Wallaahi billaa jechuudha. Akkasitti waan akkanaa tanaa jira biyya namaa keessa. Dhiirtinis alagaadha. Dhiirti qarshii 10,000 riyaala 10,000 harkannaan jechuudha. Sirraan dalayduu jechuudha. Wallaahi billaahi. Dhugaadhaan isinii himaan. Sheer godhaa fiidiyoo digitana wal biraan naagaa.